duraan akkuma agartu kan faarmaasiin kun iddoo dispeesitti gochaa jiru kun fuula tokko duwwaa ture. Amma garuu lama ta'eera asii fi asiin jechuudha. Kun amma sheennaadha. Achiin immoo bannisaati. Duraan garuu fuuluma tokko irratti namni baay'ee wal dhiibaa ture jechuudha. Maaliif jijjiiramni kun amma dhufeen EPTS kan jedhamu jira haala tajaajila peeshantiidhaafis ta'ee fiizishaaniifis dhukkubsataatiif haala mijataa ta'een sarviisii kennuu kan jedhu san irratti hundaa'ee fuula lama ta'ee jira jechuudha. Kun peeshantiin gaafa achi dooktara yookaan hakiimota bira dhaqee gaafa peepparii gaafa qabatee dhufu asiin galaa jechuudha. Gaafa bahu ittiin ba'a jechuudha. Sakkun isaan jira jechuudha. Ogeessi mirkaneessaan qorichi ajajameef jiru kun qoricha sirriidhamoo sirrii miti. Qoricha hin taane tokko kan miidhaa qabu doozii isaa sirriidhamoo sirrii miti isaan jedhu ogeessi qorichaa bartee jiru ilaala jechuudha. Sirriitti ilaalee yoo rakkina qabaate qoricha hin kenname tokko yoo kennameera ta'e sirriitti waan san qilleessa rakkina yoo qabaate hin deebisaaf jechuudha. Deebisee yoo rakkina qabaate akkasiin sirreessee hin deebisaaf jechuudha. Akkasitti ilaalaa mirkaneessaanii eegalaalee raawwatee booda maaltu godhama gara qarshii kan kaffalu yoo ta'e fakkeenyaaf qarshii warra kaffalan kan xeenaa malanii haala warri ta'an qarshii isaanii asirratti tikeetiin ilaatamaaf jechuudha. Tikeetiin qarshii sabduun jira tikeetii sun kutamaa fi akkasiin tikeetii kutatee gara raawwatee booda tikeetiin sun sirriidhamoo sirriin kan jedhu san faarmaasistoonni fi kaasharoonnis ni jiru san wal dubbisanii sirrii ta'uusaa san mirkaneessanii eegasanii kutaniif jechuudha. Gattanii fi raawwatanii booddee asii gatanii qopheessaaf jechuudha. Ogeessi faarmaasii immoo qofaatti kan qoricha qopheessu immoo qofaatti jira. Inni sun mirkaneessa faarmaasiin tokko. Inni tokko immoo qofaatti qopheessaaf jechuudha. Qoricha ajajameeru sana achirraa jechuudha. Qofaatti qopheessee kaawunsiliinga wajjin ajajaa wajjin laatee fi asirraan galaa jechuudha. Dura tokko amma baay'ee wal dhiibaa ture. Maruun kana keessatti tokko ture asiin namni tokko sheenaa karaatti boquun qabu baay'ee warrakisaa ture. Inni kun ammoo maali asiin fudhatee asiin galaa jechuudha. Inni tokko achirraan ba'a. Lammeessaas immoo yoo namni immoo kan rimatu ta'e immoo asitti iddoon ta'an ni jira asirratti ta'anii ni eeggatu jechuudha. Sanachi eegzitiin jira asirraan bahu kana fakkaata jechuudha. Bulaa ruumii kun amma EPTS jijjiirama EPTS dhufudha. Lammiisa EPTS kun maali haala itti gaafatamummaa qabu qorichi tokko eessa dhaqee eessa gahee gaafumanni qorichi buufata kana keessa sheenu eessa sheenee eessa gaheera hamma dhumaatti jedhu san dookumantiidhaan bifa itti gaafatamummaa qabuun eessa dhaqeera kan jedhamu san duraan hin beekamu ture. Amma garuu eessa dhaqee qorichi tokko ofuma isaatii koodii mataa of danda'e qaba. Piraayisii isaa qaba. Piraayisii guyyaaniin oliitii godhama jechuudha. Guyyaaniin qoricha meeqaan gurgurtanii jirtanii qoricha tokko meeqaa ol gatii isaa ol baastanii gurgurtanii jirtanii gatii gurguraa siniin jedhame ala gadi hoo meeqa gurgurtanii jirtan guyyaaniin qaamni oliitiin godhu guyyaaniin oliitii ni godha jechuudha. Amma haalli amma jijjiirama amma dhufee jiru kanaan. Kanaafuu EPTS kun haala kana fakkaata jechuudha. Elektirooniksii jechuun amma kan jalqabee jiru amma harkaani amma waraqaadhaan kan barreessaa jiru EPTS waraqumaan barreessutu jira. Yaa xiqqoota akka rakkinni mul'atu maali waraqaa gaafa barreeffamu kana sa'aatii wal harkisuu maamul dhufu jira. Gara fuulduraatti gaafa gara elektirikii koompitaraatti immoo korrii qabamee suni jira. Haala kana fakkaata jechuudha.